Yes. Yoo waan fiduu dandeessu qabaatte ammaan tana fidi, kunoo ammaan tana fidi. Tamam, ni fida. Furmaatee itti diree furmaatee jabeessisuu jira jetteemi. Tun tasa karaa Tamam. taate. Furmaatee jabeessisuu miti, anaa cafaqu jira, lubbuun irraa baasa. Lubbuun irraa baasa. Caalaan Lubbuu karaa teetis bakka kee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shama harka fuune, akkam nagaa qabtanii? Fayyaadha? Nageen hin jiru. Kunoo jarri guyyaa 4 moo 5 dhabamsiisaniiti kimiyaa arraan tana gabbaasanii, kunoo mataa guutumattuu irraa fixanii, waa takka kunoo maraattuu godhanii gabbaasanii akkana boochisu jiran. Harka kunoo gidaara irratti hidhanii fannisanii haa dhufanii si baasan jechaa cafaqaatuma jiranii. Hedduu telefoonni kiyya leen jabaadhaa, viidiyoo isaanii yoo sagalee dhageeffattan malee isin garsiisa. Hordoftoota kiyya, har'a waa takka waan gammachuun qabuuf oola gaddaatiin as ba'e. Mee akkuma isaan godhu jiran walumaan ilaalla. Jabira dheeyxanii waan kana dalaguu jirtan isa irraa dalaguu jirtan. Intalti kun hanga duutu. Kun alaa akka godhu jiran laata. Takkaa dubbii kana garee hordoftoota kiyya. Finna yoo eessa jiran? Finna qabi. Finna qabi. Uffata kan jala. Gana duuta, gana duute gana. Takkaa dubbii kana garee. Isi lubbuu tamtu gana irraa biyyoom irraa baate. Yaa Rabbi. Hanga lubbuu Kun lubbuu irraa kuchiisa jiran laata. Shaatir. Shaatir. Yaa Rabbi. Namicha ammaa wanni ani isiin irraa barbaadu furmaate. Namicha bira deemtee gartee eegee isiin kanaan dhufte. Namicha bira Yaa abdi, deemtee. ati hojiin tun hundi osoo isin akkana ta'u jirtu, bal'oo kan islaam kootti dhiibe irraan dhorkite bila kana hanga isin beektu na isin jirtaa jechuudha. Kunoo kimiyaan akkana fakkaatti arraan tana Si guutamte gaa yoo akkam taate mee amma haa dhufanii waa kunoo bira dhaabbatee akkana godhu jira jaarsi. Haa dhufanii waa sii godhanii deemu. Si rabbisa. Kunoo gaa kutan kun olaa lubbuu irraa kutanii jiran laa. Harkasii fannisanii mataa qulleessanii waa takka kun irraa kuchiisanii takkaa dubbii kanaan agarra wallaahi. Akkamitti nuti hundi hojii dalagu Eessannoo garte nu wajji. Yoo deemi. Kunuun danjii taasaa jirtu. Afaaniin qabatee kuma asoo taata gidaara kanaan akkanatti hubannute. Kunoo dhiira fakkaatti laa, namatti kun kimiyaa irraa baasanii jiran kun olaa. Laa hawla walaa quwwata illa Numaan billah. iddoo kaameeraa duratti as baate Caalaa irraa amma sii godhu hin jiru baasii irraa takkarra lama lamarra sadii si gorseetiin haa ijjees dadhabeemi, har'a guyyaan kee sii ga'e. Akkam jetta amma? Qulfii lameen tanuma isin naa bittan eessa argamu? Qulfii lamaan akka binna. Inumaa mataan Kuna laa, kuna laa, kuna laa. Kunatu amatu waa kimiyaa miti wallaahi, ijati matu kimimaa. Isii baasuu dadhabnaan deemanii Yaa bakka Allah, biraa yaa Rabbi, dalaganii waan taane dalagu jira. Furmaateen bakka sanaa nu dhayitu jiru. Furmaateen bakka sana isin dhayitu jiru. Ni kofaltaa, ni kofaltaa. Hanga baastutti. Haa, harki Rabbii isin haa dhabu. Jazaa Rabbi isin haa qabu yaa caala. As keessa galzamata Laa hawla walaa quwwata illa Isii nagayaan baatee oneetu jirtu, mee kunoo ammaan tana dhufanii haasii fuudhanii warri mana namaa. Kuna yaa hordoftoota kiyya, kun olaala akkanarra jirtu, kun kimiyaa guyyaa har'aan tana haala kanaan jirti jechuudha. Namichi sana isii jira, namichi bira dheetanii waan kana godhaa jirtan. Nafeeta caala. Nafeeta. Kana hundaa namni hin bo'uun abdiidha malee Siin badhaan. hoomaan dubbatuun qabu, abdiin hin bo'e malee namaan bo'uun hin qabu. Isaanis baga isaanii ta'uu godhan maaliin gaaree. Xiqqeenyaa miti. Yaa Rabbi sii godhee dhiira san taate irratti yaa'u. Ati kun Garaa na dhukkuba. Garaan dhukkuba. Garaan dhukkubeetta. Keessaa yaa suwar kun obboleessa. Yaa caala, yaa caalaa, dhiiftamu dhiiftu, furmaatee dhiiftamu dhiiftu, intalti tun maal isin goote akkana goote? Jawaadee, ilma dhiiraa sana akkana goote, amma isin akkam isin godhu jirtu kana akkana goote? Dhalaa dhiiftanii nuti warra dhiiraa kana dhuftanii maal nurraan kafallee? Yoo dhiira taatan bakka nuti jirru ni beektan, nuti mana bal'oo jirra, dhuftanii maal nurraan kafalle? Akkami kana gootanii? Hanga gartee waan jara kana gootu san takka takka lachitii guutuu jirtu lafa keessa. Wallaahi billaahi watallaahi, yoo caalaa hangi kun si hafe Wallaahi deemeetuma. anumaatu laalaa. Haa dhufanii jeetan. Ijumaanuu si harkanii haa si fuudhanii jira. Si nama siin jira. Walaa obboleessa maraataa sanii. Gowwaa jaartii fi kana godhu mataa irraa hadee diinatti bitee. As gubbaa godhu feete. As gubbaa godhu feete. Sabni isin maaf tola wallaahi, maashaallah. Kanuma keessa harki keessa tokko jettee gabbate. Amma ni himta moo ni himtu? Yaa caala. Namichi itti. Isin bira dheeytanii irraa waa fudhattan sana eessa jira? Deemi amboo maal nan dhugattaan? Maal nan dhugattaan? Duraanutti wallaalchaa Akkamitti akkamitti akkamitti. Keessaa baasi yaa Nama si gaafatu laalaa. Nama haatis akkas gootee ammallee teessee hin dhiisee iccitii dhoostee teessaa. Asii abbaa baabaa kiyya bal'atti illee asii girgirii fiddanii asitti dhayita. Afurmaa kanatti dhayitu ana asiin na baaftan jechuudha. Saboo waan isaan amma mataa jala isaan bulu jiru kun bara miila jala nu bulee jira. Tooftaa isaan deemanii. Os bira si haa dhorku. Namni hanga lubbuun. Karaan na qaqqabe yaa. Dhigaa irraa akkana godhamu. Kimii akkana godhu jiran laata. Kimii atu baasii miti nama biraati malee. Maraattu fakkeessanii nu sobuu jiran moo kun kimii moo? Meeshaa furmaati ati kaasitti hudhaadhaan natti Laa hawla walaa quwwata Ta achitti halkan balaaxaadha na bulchisiisee halkan ta'e qullaa. Balaataadha. Balaataadha si bulchuun nagayaan buluun keetu waan guddaadha. Nagayaan bulte kaatee nagayaan bulte. Nagayaan buluun keetu waan guddaadha. Balaataarra kan bulte asuu eegdee deebitee akkana jetta. Lafti halkan ilaala halkan gabbaasanii Caalaa jira maal caalaa? Caalaan maal kee? waraanni akkana godhu jiranii Allahu alam. Gubbaan abdii waa gubbaa miti. Abdii waa takka waan nabii takka waan qabu qabu kalaas. Taatee hunda ifiiti yaadin kee hojjedha wareega itti kafala malee kottu dhiisi jee eega mana isaan jiran kaniin arkee irraa na deebise jechuudha. Abdi isin milkaa'ee garuu hojii bareedduu hojjedha. Jazaa rabbi si haa kafalu. Anjama jirtaasa? Namni taate. Anjama jirtaasa? Bakka keessu laalladhuu dhageesse dhagootti hin jira. Harkutti hin jiraas. Lubbuun lubbuudhaan maganta. Maqaan suma bade malee anaa miti annaaf obboleettiidha siif jaartiidha dhageesse. Jaartii fannisee ilmaan isii duratti diinatti bitee akkana godhu jira anaa miti ka Oromoon kofaltu sii malee gowwaa odor kuduraa kasafuun beeyne ka amantiin beeyne maqaaf amantii islaama himatta. Amantiin takka illee ka waan akkanaa hojjechuu jirtu amantiin takka biyya feetes dhaqe akka ati godhu jirtu kana nama jaartii fi godhu takkaa na geenye hinaaffaafillee namni jaartii fi ni tumaasi osoo hin beekamne kaameraa dubatti illee dhugaa akka tasaa hinaaffaadha akka ni godhu ati hinaaffaafis godhutti hin jirtu wama ati godhu jirtuuf na dhiba nama kee miine obboleettii tee miine abbaa kee miine haadha tee miine jaartiin tee tuni sababni ati waan akkanaa kana irra raawwachuu jirtuuf annaaf hin golle dhageesse. Caalaa garaa kana si mararu asii Jiraachuu ni beekta. guyyaa halkan Ati jiraachuu ni beekta. Ati jiraachuu ni beekta. Laala amma aduun dhiitee laala. Jireenya ati hin feene isin hin Jiraachuu feetu. ni beekta. Maatti guraartanii mi keessaa baasaa kaa lubbuu teessan bakka itti toltu laaltanii. Waan itti jettan san irraa dhaabbadhaa jiin. Gartani iccitii teessan nama isin duuba waan kana kan magaalaa kana keessa akkana godhu jiru kana gartee. Isiin sira dhiiramee haa jettumee akkas tahadda harka kannee na dhiisaadhaa haa jettumee Haadhaa fayyaddu taa'e. himsiisaame. Hidhaallee si kaayu. Hidheellee si kaayu. Dhageesse? Hidheellee si kaayu ni jiraata akkasitti. Caalaa nyaachaa kuftee adii kan takkaa beela sitti na himu dabarsine. Bar yakka ati hojjechaa turteetu kana hundaan si ga'e anaa miti. Kabajaa wallaal. Mee caalaa mee maaliin si godhee akkana dila kana na gootaa siin jechuu jirti. Si gaafachuu jirti. Deebisaa maal qabdaaf mee? Ammaaliin si godhee dila kana akkana na godhu jirtaa mee? Rakkoon tiyya maalii? Ana haadha mana keetiiti. Haadha ilmaan keetiiti siin jechuu jirti. Xiqqishullee garaan rifsi hin jiru ati dhalarraa dhalatte dhalaa dhalte isii tanarraa intala qabdaatiis boru akkana caalaa sii godhu ta'an. Dhalaadhaaf adaadee qabda haboo qabda aayyu guddoo qabda. Dhalaadha takkana isin jira jirtu tun deebisa akkam deebistaaf horofa falti isaa loon kuduraa fi ish. Kabajaa biyya kabajaa teessee teeti. Bishaan kana faana obaasina malee. Bar bishaan akkanatti jirri dhuguudhaaf nu obaasin jallaa gaarra buusu didde barat. Raammata Ariitu waan godhaa raammata naa godhi. Raammata naa godhi. Naan raammata sii godha. Eh? Akkamitti Raammanni fagaatee jira. Raammanni goggogee jira. Raammanni barsinna qabu raammata. Raamata naa godhe jechuun jira. Isiin tun haadha mana isaati jaartii isaa ta'a qullaa wajjin galchiisanii beekamu guyya tokkoof illee fireentii Sittiin dubbachuu jira. Intalli bara kanatti hinna qabe. Safilla qabeen taantaan maaltu si qaba? Naaf si qaba. Naaf si qabe. Naaf si qabe. Ammallee intala teetu ammallee wanni jettu isaa. Hogguu kaameeraa dura baata kana numa waan bira. Ee bar ni beekti. Poolisii irraa ija jalaa fuula kalaa. Waan beekti. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Tunis dhaluma akkasiiti. Ta akkana godhu jirtunis furmaateenis dhaluma akkasiiti. Laa fuula keera. Caalaa amma kana godhattee. Fuula bar furmaate. Furmaate. Ilmaan Oromoo dura na tumuu diddannaa. Kophaatti bar fuula kana guutuu kana na qoqottallee. Gana anaas kukkubuu taa'u isin miti anaas kukkubuu taa'u. Sanuu alaabaa Oromoo ofirraa qabdi. Godhattee jirta. Furmaateen laa. Mana godhattee jirta. Illee qaanfatu xiqqishollee. Ani caalaa. Abaawoon Oromoon akkana nama gootii jechuu garsiisuuf sanuu direetti hodhattee gocha akkanaa ilma namaa irratti dhala namaa irratti raawwattaa jechuudha. Laa. Ilma abbaa ilmaanii. Alaabaa isin ofirraa qabdu laal. Alaabaa abbootiin teenya wareega itti kafalanii asiin gahan. Du'aateen fayyaan dhufa umma. Dhala Oromoo akkana diddiiru jirti jechuudha. Fayyee. Akka fayyitanii maal beektu? Akkanumatti. Isa san ijaan arguu feete? Ijaan hin gartu. Har'a viidiyoo guutuu kan irraachi hin qabne isin agarsiisa. Dubbiin jajjabduu. Fi gidaarri kun akkam waliin ooltanii dhufu. Akkanuma dukkana kana keessatti hidhamtee tuma umrii ta'e azabamta malee. Namni si gabbaasu hin jiru. Ilmaan baay'ee tarbaata ijoollee jira. Ilmoo baatee intala ani nama ijarraa fura kee baafadhu. Baafadhu fura kee. Baafadhu fura kee. Fura kee jaa baafadhu fura kee. Baafadhu. Ammallee namaan janta namaa rubda. Ammallee nama baatee tarbaata irra dalaguu danda'a. Maal isin akkana dhiheessan? Rifeensa isaa. Laa. Ilmoo baatee tarbaata yaa miti. Maal nyaata Kannaa si jedhu. mataa kana. Laa kun laa. Ijoollee sun takka jirti. Namoota ariifama dandeessu. Mee eessa jira? Habashaan keessan sana. Asiin jira asiin jira. Niin jira niin jira. Maqaan keetii fi ilmi akkuma tokko. Sittiin dubbachuu jira. Siin baanaa daansii taphatu jira. Daansii taphatu siin jenna. Rakkoon keeti mee amma maali? Maali maal feeta? Rakkoon xiyya nyaata. Nyaata. Nyaataaf jiraatta moo jiraachuuf nyaatta? Laa nyaadhee siin du'a. Booda nyaata. Gabaatiin jirri siif hin taphatu. Ijoollumatti jetanaan karadhee dadhabee adda ijoollee gara laafee itti isaanii kana nagaru. Eenyu bitaa jeen? Siin baanaa. Furmaata ijoollee dhufu. Dubbattu. Sittiin dubbachuu jiraan dubbattu. Maal isin? Namni isin jedhu gurbaa bira deemtanii waan gaarii irratti galeessanii akkana gootan kana waan Gidaara kanaan da'ee hin siif qajaala. isin ni hiikamu hin himu. Finna qabi. Finna qabi. Mee dhagee finna qabiyetti yaa abbaa mana kiyyaa. Akkana too jirtu finna qabiyetti illaa. Mee qoy, yoo fisi qabeenta, Akkana illee irraa murattu tunis horofni. yoo fisi qabeenta. Yaa horofa garuma kee harkee kana si godhu jiraati. Itti keessa. Mucaa xiqqoo sobaatiin afra sadii. Garuma akkamii waliin nulle Namni duraanuu. achi deemaa jiru kaa Godhulle garaa na dhukkuba. Raammallee gaafa taa'ii. Caalaan finna qabe jeetiin Imaaji. Akkanaa wantoota malee lubbuun asuma goggooydu mahamadee malee caalaan finna qabe kan wanni takka tanna keessaa bahu hin jirtu lubbuu irraa baasaa wal faana haasa'an. Walumaan duuta. Eh. Walumaan duuta. Amma maali asii bahu kalas du'an na laaffiftanii. Jechuun dur Nuti akkas Amma sabaatii sanii waa akka shokkana wal inni na godhe lubbuun na deebite. Sittiin dubbachuu. Akkatti keessa kiyyana dhukkubu jiru ilmaan Oromoo gubbaarra na harka malee ilaalaa keessa kiyyana jirtu eenyuun na harka. Ilmaan Oromoo afaan kamii silaa achi duraan Keessa kiyya akka madaan na dhukkubu. Kana fakkaatti ilaal viidiyoon irra viidiyoon irra keemiyaa kun gabbaasanii halkan keessa wayita namni karraa gale irraa waraabanii dhaaba fannisanii wal ga'anii nam tokko irraa nafne walaa maammeedha jettamu caalaadha jettamu furmaateedha jettamu nam tokko akka tasaatti illee irraa hafeen beeku akkana godhaa jiranii antana deebisaa waan hin joos hin beeku isiniitu qaba yaada keessan komentii jala naa barreessaa garuu immoo isaan gaafaan qabe kaanan godhu immoo akkuma gartee amma tana teessanii ilaalaa jirtanitti isaanis teessanii ilaaltan isintuu gartee duubaa gargaaru jira isin hordoftootaan baan isintuu gargaaru jira akka isin gartee kimiyaa qabdee haala sochii kana irratti gaggeessitu isintuu ajajee kararra kaa'ee humaatii miti oromummaan teessan duraanuu hallayyaa haadha oromummaan nama walitti kaa'u malee faayidaa takka hin qabdanii awwaan feetanis na jalaa yaa'a subscribe narraa qabdanillee fudhadhaa viidiyoo tiyyallee laalinaa yoo feetan block illee godhaa dhageessanii telefoona ana isin viidiyoo yoo feetan cabsaa oromummaan gartee isin komentii teessan jala deemee laalu jira isin duraanuu wanni isin beektan wal ajjeesuu diina firraan dhorkitan tiiticha tiitichi hojiin isaa tanuma. Baga irra gargaartanii an ammoo isinirraa dhalachuu kiyya kanaafuu ittiin gaabbu jira, Oromoo ta'uuf kanaafuu ittiin gaabbu jira. Tolchitanii hojiin teessan isinii milkooyte, garuu badhaasa erguuf hin dhabinaa. Furmaateef Caalaadhaaf waan gartee kimiyaa qabanii kana godhaniif badhaasa gartee erguuf hin dhabinaa. Sagalee miti, komantii miti, badhaasa yookaa birrii yookaa goldii dahaba erguuf hin dhabinaa. Asuma jalattiin isin laala. Amma immoo nam tokko na jala deemee komantii takka na jala barreessi taanaan achittiin biyya isin jirtanii lakkoofsni bakka isin jirtan naaf fida, takka takkaa keessanitti akka lafarraa dhabamtan isin godha. Nageetti.